Dan qabsooftanii jijjiiramanii fi najjatanii yaaddoo jedhanii namoonni baay'een waltajjii kana irrattis waltajjiiwwan biroo irrattis waa'ee nageenya keenyaatiif yaaddoo qaban yeroo isaan ibsanii dhagayaa turre deebiis kennaa turreerra. Deebiima sana kennina har'as. Gaafa qabsoodhaaf ba'anii homtuu hin jiru isa maal jedhan caagula shirri miti yookaanis immoo eega fuudhanii eega heerumanii booda isa wal fudhatanii bashannanaaf deeman miti. Qabsoo jechuun rakkoo hedduu qaba, bu'aa bayii qaba. Hojii itti dhabuutu jira, itti hidhamuutu jira, lubbuu itti dhabuutu jira, qabeenya ofii itti dhabuutu jira, maatii ofii itti dhabuutu jira, waan meeqatu jira. Kana hundumaatu beennuuti kan keessa jirru jechuudha. Kanaaf nageenya ofiif jecha waan guddaan kan ittiin abbootiin mootummoonni abbaa irree ta'an ittiin nama sodaachisan tokko maa inni beektu sinidha, sin ajjeesa. Nama hamma kana keessaatiin nama tokko ajjeesaniitu ilaa agartaniitu akka sanatti si ajjeesa jedhanii sodaa namatti naqu. Sodaadhaan qabsoo irraa booddeetti nama deebisu. Garuu warruma kana dandamatee kana jala dhaabbatee saba isaaniif falmatuutu immoo mirga saba isaanii gonfachiisa. Kanaaf waa'ee nama qabsaa'u nageenya isaatiif yaaddayna. Qabsoo jechuun otoo hidhaan hin jiruutu ta'e rakkoon hin jiruutu ta'e qabsoo maalii jedhama innoo daldala waan barbaadan naqanii bitanii galuu miti. Kanaaf qabsoon wareegama barbaada. Waa'ee warra qabsaa'anii yaaddaynaas waan isinirraa danda'amu waan isinirraa eegamu gochuu malee akkas taatuuti ittiin deebinaa yookaanis immoo akkas ta'uun keessa nu yaaddessa. Kanaaf akka tokko godha yoo utuu jechuu baattanii gaariidha. Isin nuuf jecha kan isin akkas jettan ni beenna. Garuu immoo amaluma qabsoo waan ta'eef kana baruullee qabna gara fuulduraatti itti deemu hammi wareegame hammi gatii itti baase garuu uummata bal'aa mirga isaa gonfachiisuun dirqama waan ta'eefidha jechuudha. Gaaffilee biroon baay'inaan Jawaariif dhiyaatanii hariiroon nuti adda bilisummaa Oromoo wajjiniin qabnu baay'een keessan tariiti otoo hin hidhamin dura hariiroo akkamittiin akka qabaachaa akka turre miidiyaalee adda addaa irraa quba qabdu turtan. Kana jechuun isaas hariiroon qabnu jechuutu hin taane eegasiiti egaa hundumti keenya yoo hin hidhamne yeroo sana garuu filannootti illee hin dhiyaanne yoo ta'e akkamittiin akka dhiyaannu illee jechuudha. Irratti hojjennee waan hundumaa irratti walii gallee memorandum of understanding walii mallatteessinee akkamittiin akka jala dhaabbannu akkamittiin Oromoo abbaa mirga isaatii akka goonu kana hundumaa irratti walii gallee ture. Walii galteen gaafa sana har'allee jira. Tokkoffaa saba nuyi dhaabbanneef saba tokkodha. Saba tokkodha. Walii galuu dhiisuu hin dandeenyu. Nama siyaasa wallaale immoo miti. Isa tokko jala dhaabbachuun qabsoo isa biraa akka inni booddeetti hambisu. Mirga saba sanaa bilisummaa saba sanaa immoo akka inni booddeetti harkisu hinuma beenna. Isaanis sirriitti beeku, nus sirriitti beenna. Hariiroo gaarii waliin tolfannee waliin qabna turre. Fakkeenyaatiif filannoo keessaa maaliif baane? Adda bilisummaa Oromoo yoo filannoo keessoo jiraate malee nus hin seennu. Amma immoo marii biyyoolessaa jedhamu kana keessa yeroo meeqa paartiin keenya yeroo meeqa gaafatameera, yeroo meeqa yaalii guddaan godhameera. Kana keessatti qooda hin fudhannu. Sababiin isaa adda bilisummaa Oromoo waraanni bilisummaa Oromoo kana keessatti akka garee tokkootti keessatti qooda fudhachuu qaba kan jedhudha ejjennoon keenya jechuudha. Kanaafidha kan nuyi keessatti illee qooda hin fudhanne. Warra waraana TPLF wajjiniin haasoftanii waraana bilisummaa Oromoo wajjiniin sababii isiniin haasofneef hin jiru. Kana haasoftan malee nagaan bu'uu hin danda'u. Gaaffiin Oromoo deebi'ee malee mariin kun eessayyuu hin ga'u, nagaas hin fidu, guddinas hin fidu, tasgabbiis hin fidu biyya kana keessatti kan jedhu amantaa qabna. Akkuma isaan sila kaasan nuti ittiin galateeffamuudhaaf osoo hin taane lammii keenyadha. Isaaniifis dhaabbachuun waan qabnu qooduufiin rakkoo isaanii furuuf yaalii gochuun hirmaachuun dirqama keenya waan ta'eef gochaa turre. Gara fuulduraatti illee gochuu keenyatti fuufna. Uummata keenyaaf
namoota dhaabbatan hundumaatiif bira dhaabbachuun nu barbaachisa jechuudha. Kanaaf bifa kanaatiin akkasiin nu hubattan barbaada. Silas immoo wayi tokko kaaseeran nuyi kallattii gaafuma ijaaramnu jalqabnee kallattii ittiin deemnu qabna. Mala ittiin qabsoofnus qabna. Kallattiin keenya sun har'as hin jijjiiramne. Malli keenya suni har'as hin jijjiiramne. Kana yeroo jennu daalaa yookaan magaala kana dhufuuni yookaan galma kana dhufuuni karaa tokkittiitu jira jechuu miti jedhee sila isinitti dubbadheera. Karaa hedduutu jira. Ani karaa isa kanatu dafee achi nagaa jedhee yaada. Ka biraan immoo namni biraan immoo karaa isa kantu irra kutaadha isatu dafee achi nagaa jechuu danda'a. Kanatu irra gabaabaadha jechuu danda'a. Kun immoo yoo gabaabaa ta'eyyuu kun immoo balaa qaba jechuu danda'a. Akkuma yaaddetti garuu galmisaa bakka kana ga'uudha. Kanaaf ati maachirra deemtee namni jedhu sin jiru kanarra maa deemuu didee namni jedhu sin jiru. Wal jala dhaabbachuun wal danquun humna wal dhowwuun hamlee wal buusuun waan akkasii nu bira hin jiru. Nama mirga Oromootiif falmu hamlee buusuun hojii keenya miti. Hojii kaafa'uu miti. Akka dhaabaatti jechuudha. Kanaaf waan kana wal dura dhaabbannee isin beennu wal dura isin dhaabbannu. Kun akkuma dhaabaatti ejjennoo keenyadha. Nuyi karaa keenya qabsoofna isa qabannee ciccinee itti deemna. Ciccinee itti deemna. Gatii itti baasaa jirra. Itti wareegamaa jirra. Bu'aa baay'ees itti buufneera. Kan nama biraatiin sirrii miti ittiin jennee beeknu nuti. Ilaalcha hedduu jira. Adeemsa hedduu jira. Mala qabsoo hedduu jira. Kan isaa ta'e filatee itti deemuun barbaachisaadha. Uummata kanaan illee kan isinii ta'e keessaa filatanii gargaaruun bira dhaabbachuun mirga keessanidha. Isin irraa eegamu. Kana sirriitti isinitti beeksisuu barbaanna. Gaaffii biraan jawaartu deebisa Amaariñaadhaan sagaafatama. Agartuu lallaaftuu deebisee jajjabduun irra dhiise deeme. Ulfaadha nullee ka barbaanee dhufne mari'achuufi. Akkuma Oromoon jettu mari'atanii malee maraatanii bakka tokko hin ga'anii. Osoo mariin ka jiraatu taate rakkoon amma sodaachisaan kun biyya sanitti nu uumamu. Nu akka kaafaa'utti mariitti amanna. Mariitu bakka nama gayaa jennu. Marii hoggaa jennu yaada keenya namatti feene biraa deemuu osoo hin ta'in yaada keenya hin dhiyeessina. Gaafiif yaada namoota biraas hin fudhanna. Kanuu ta'u keessaa fudhanna isinis kan isinii ta'uun fudhattan jechuu akkuma Baqqalaan jetti. Gaafiin dhimma walabummaatiin wal qabatee dhufe gaafuma qabsoon tun eegalturraa ka'e wanni kun 60mootumarraa 70mootarraa ka'e. Fakkeenya warri Finfinnee tures warri Adan tures booda Somaaliyaattis Jibuutittis gaafiin kun ka'aa ture. Gaafiin Oromoodhaaf kan baasu haqa isaa kan galfachuu danda'u biyya walabaa Oromiyaa jedhamtu yoo jaarrate immoo biyyuma Itoophiyaa san keessatti walqixxummaa sabaaf sablammoota yoo fide ka jedhu it's as old as the struggle itself. Karaa lachuu irrattuu warri wareegame gootota Oromooti. Karaa lachuu irrattuu kan wareegame dhugaa Oromootiif. Garri lachuu kamtu Oromoo fayyadaaf malee karaa kana qabadheen Oromoo miidhafi miti. Yaani doongoraa mooraa qabsoo keessa jiru garee tokko gootomsanii garee kaan xiqqeessuun sirrii miti. Namni karuma kamirrattuu saba kanaaf wareegame sirrii ture wareegamaa keenya goota keenya akkasitti ilaala. Akka kaafaa'utti nuti paartiidha. Akka paartiititti Oromoodhaaf kan baasu dantaa Oromoo yeroo gabaabaaf yeroo dheeraatti eegsisuu kan danda'u Oromoodhaaf nagaa waaraa kan fiduu danda'u misooma waaraa fiduu kan danda'u sirna federaalawaa dimokiraatawaa ta'e kan Oromoon Oromiyaa irratti ittiin of bulchu kan Sidaamni Sidaama irratti ittiin of bulchu akka Itoophiyaatti immoo sabaaf sablammoonni kun
marii isaaniitiin waliigaltee isaaniitiin seera hariiroo tumatanii wal kabajanii qabeenyaa fi aangoo akkaataa gumaata isaaniitiin qooddatanii kan bulan Itoophiyaa haaraa ijaaruutu sirriidha jedhee amana KFO'n. Hamma nani beekutti dhaabbileen Oromoo yeroo ammaa jiranis akka keenyatti jala muruu yoo baatan illee yoo kan danda'amu taate sabaaf sablammoota wajjin kan jedhu ni fudhatu. Gaafiin immoo uummataaf jedhu nuti akka KFO'tti uummata Oromootiif kan ta'u kan fayyadu sirna federaalawaa dimokiraatawaa Itoophiyaa keessatti dhaabne sabaaf sablammoota wajjin wal dandeenyee jiraachuudha jennee tamanna. Kana jechuun warri walabummaatti amanu haa baduu miti. Kana jechuun warra walabummaatti amanu dhiisaati warri yuunitarii Itoophiyaa jaarra jedhu saabatu hin jennu. Yaada isaa ariifatu humnaan garuu itti fe'uun hin ta'udha. Humnaan itti fe'uun hin ta'udha kan itti jennu jechuudha. Lolli Oromiyaa keessa jidduutti godhamu kan Oromoo jidduutti. Sadarkaa hoggansatti hoggansi biyya san hogganaa jiru kanuma isinummaan harka wal dhooftanii ol baaftanii bar. Of sobuun wal sobuun hin barbaachisu. Waggaa 2018tti gaafa mormu san afaan na qabdanii ni hinaaftee ni bololte jettanii warra ol baaftan ilmuma keessan isinirraa dhalateedha. Hoggansi gama lachuu waraana Oromiyaa keessatti godhamu gara tokkoon marra tokkoon gara kaaniin Abiyyitu hoggana. And they are both Oromos. Traajedii salphina kana dhoksuu hin danda'amu isin hin dhoksu. Salphina Oromoo keessatti gadeemaa jiru salphina. Sadarkaa hoggansatti Oromoodha. Gadi bu'aa. Lola kana keessatti humna sadiitu hirmaata mootummaarra. Milishaa ganda, poolisii Oromiyaa fi humna federaalaati. Milishaan gandaatii fi poolisiin Oromiyaa dhumaa jiru, nama fixaa jiru Oromoodha. Nu bar keessa jiraanna. Painful ijoolleen nuti hoggannee qabsoo keessa turte gara lamatti baateet wal fixaa jirti. Shawaa lixaa keessa hodhayte, Shawaa kaabaa keessa hodhayte, Wallaga keessa hodhayte, Gujii keessa hodhayte. Kan dhumaa jiru harki 95 ilmaan keessan obbolaa keessani. This is fact. Kuni salphina qaanyiidha. Sabaaf sablammiin biyya sanii gaafa Oromoon sirna duraasan jijjiiree aangootti dhufu faayinalii haara galfanna. Finally walqixxummaa arganna jee abdataa ture. Nuyi garuu biyyaaf sabaaf sablammoota biyya saniitiif nagaa buusuu dadhabneet wal jidduutu nagaa buusuu dadhabne. I can theorize. Theorii keessa dhaqee sirna mootummaa Itoophiyaati akkas akka warra kaanii odeessuu dandeenya. It's not true. It's not true. Warruma nuti harka dhoofnee fi ol baafnedha. Kan dhumaa jiru kan wal fixaa jiru. By the way, sadarkaa mootummaa fi humna waboo bira darbeera yeroo ammatti. Revenge killing. Haaloo wal bahuun duriyyeen magaalaa keessa wal gurmeessee nama fixuun. Eenyu Oromiyaa keessa nama fixaa jiru mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo qofaan wal fixaa jiru bar. Kan gama lachuu fakkeessee har'a fakkeenya waan Wallagga ta'e kana waraana bilisummaa Oromoo anaa miti kan godheedha. Mootummaa waraana bilisummaa Oromootu godheedha. Faaktii isaatu sadarkaa ittiin beeynetti humni sadarkaa anarkiin biyya keenya keessatti baay'achuurraa kaka'een qabatamatti abalutu ajjeesee. Jarmanitti bakka tokkotti jeen ture. Oromiyaa keessatti baraarra eenyutu ajjeesee maalutu ajjeesee sadarkaa jettee gaafattee deebii itti dhabdu gaafachuu itti dhiifte irra jirta jechuudha. Ani waan isin dhaga'uu barbaadan isinitti himuuf as hin jiru. Waan isin dhaga'uu qabdan isinitti himuuf as jira. Wanni ta'aa jiru sheem. Warri aangoorra jirtu qabsoo dhiigan dhuftee Oromoon amma aangoorra baheera Oromootu aangoo qabaa kanaafuu dhiigan ittisuu qabna siin jedha. Nummoo gara keenyatiin qabsoo Oromootu butamee Oromootu dhumaa jira hin jenna. At the end we are entering an endless cycle of violence. Isinitti himan. Keessattuu sheerii guddaa kan qabu mootummaadha itti hoggansa biyyaa kan argaa qabu mootummaadha lola dhaabuu qaba. Lolli kun dhaabachuu baannaan Siiriyaa taati Itoophiyaan worse than Syria. Ani dubbachuullee hin barbaanne ture.
Kan inni amma dura dubbadhee fuunan gaabba. Waan hin biyya sanitti farri seenatti fakkaata. Garuu erga dubbadhu jettanii nan dubbadha. Civil war zabana kana waraansi biyya zabana kana kan injifatu wal injifatan osoo hin taane ka addaan ciccitaa. Mootummaan kun hubatuu qaba. Har'a kan kadhataa jirru humnoota hidhatan 3-4 wajjin gattaa itti mari'adhuudha. Lolli kun itti fufnaan waggaa 4-5 booda ka har'a 4 turan kun 40 ta'uu danda'u biyya san keessatti. We will reach a level where negotiation becomes impossible. Syriaatti, Yemenitti, Liibiyaatti har'a eenyu lola eenyu araarama sadarkaan danda'amne irra geenya. Sababa isaa bal'inaan amma dura ibseera. Kanaaf kana hoggaan jedhu political correctness hin barbaachisu wanna biratti. Kanarraa hin deemaa jechuudha. Wareegamuudhaan kaaftanii akka nuunaatan akka abdii nurraa qabdan ni beeyna. Namni boru ministeera ta'uu barbaadu qabsaa ta'uu hin danda'u. Namni boru pirezidantiin ta'a, piraayim ministeeran ta'a jedhu har'a qabsaa ta'uu hin danda'u. Lamaan si wajjin hin deemtu. Gaafa yuunivarsiitii ture ijoollee faranjii tanatti ture wajjin baran. Kan boru seenataarraa pirezidantii ta'uu barbaadan. Ganamarraa kaasanii subii ka'anii rifeensa isaanii sirreeffatu. Nuyi kaalsii gosa adda addaatiin qumxaa gosa adda addaatiin dhayina isaan suufa gadi godhanii kilaasii dhufu kilaasii hoggaa seenan jecha takkaan lakkaa'anii haasa'u. Isaan seenatara ta'uu barbaadu. Biyya gaarii jiru kam immoo seenatara ta'ee jira warra wajjin barate. Qabsaa ta'uu garuu hin danda'an. Qabsaa ta'uudhaaf maaliifi shamiisni sun xuraa'uu qaba. Kanaaf namni an Oromoof hin qabsaa jedhu boru ministeeran ta'a jedhee itti seenan hin geessu. Tokko kan miidhe kana ministeeran ta'a pirezidantiin ta'a sadarkaa Oromoon ministeera itti filatu sirna Oromoon ministeera isaa ittiin filatu nan dhaaban tokko kun immoo qabsoo gaafata. Lakki anumatu ta'a jennaan namni boru ministeera ta'uu kan barbaadu har'a du'uu hin barbaadu. Namni boru ministeera yookiin immoo pirezidantii ta'uu barbaadu har'a maqaan isaa baduu hin barbaadu. Har'a waan ummanni jaalatu qofa itti himuu barbaada. Risk minimizing becomes the game. Riskii fudhatan malee immoo riskiin hin jirtu. Nuti kan qabsoofnu ministeera ta'uuf miti. Kan qabsoofnu pirezidantii ta'uuf miti. Kan qabsoofnu sirna Oromoon pirezidantii isaa ittiin filatu, sirna Oromoon ministeera isaa ittiin filatu ijaaruudhaaf. Kana ammoo aarsaa akka gaafatu beekna jechuudha. Aarsaa san kafaluudhaaf itti yaanne an bar namni qabsoota na seesin jiru filadheen isin biraan ka'ee itti seene. Warra ministeera ta'uu barbaadullee kabajaa qabnaaf nu. Nuyi garuu uummata kanaaf dabruu qabdi. Barbaachisaa taanaan nu dabruu qabna malee jenneet kan itti seenne jechuudha. Kana nurraa fudhadhaa. Hariiroo dhaabbilee Oromoo wajjin kan kaaftan kaafamuun bar kabajamuu qaba. Keessattuu Profeesar Mararaa Guddinaa kabajamuu qaba bar. Yeroo nuyi hidhaa jirrutti dhiibbaan meeqa keessaaf alaan ogaa irra jiru kan hidhaman hidhaa bayan malee kan bosona jiru bosonaa bahu malee filannoon seennuu jedhee dide. Kursii amma barbaadesiif kennaa jedhanii mallaqa amma barbaadesiif kennaa hin barbaadu jedhee dide Profeesar fi hoggansi nu biraa alatti hafe. Aarsaa guddaa duula guddaa irratti godhame hin beektan. Har'as ejjannoon kaafaa ejjannoo sani. Kan hidhaa jiru hidhaa bahu malee kan bosona jiru gara hirmaannatti dhufu malee marii nagaa isaan jaaniin hirmaannu. Oromoon tokko bosonatti hafee kuun hidhatti hafee nuti kan teenyee kursii tokkorraa qorii adda qooddannu ta'uu hin dandeenyu jechuudha. Ejjannoon kun nu kabachiisuu qaba. Nu kabachiisuu qaba jechuudha. We are a principled party. Wanni nu boonsu lolli hoggaa dhufu lolli dhufaa jira dhiisa. Lolli hoggaa eegalan yeroo silaa harka dha'uun sirnatti ta'etti noo jennee dinnee jechuudha. Marii biyyaalessaa yaada jiru biyya sanitti populaarize kan godhe nuyi. Har'a miti hoggaa 4 hoggaa 5 hoggaa 10 dura. Har'a marii biyyaalessaa hoggaa dhufu silaa gaafiin keenya deebi'ee jennee fiinee seenna noo mana hirruutti hin mari'annu. Caayaa hirruutti hin mari'annu. Caayaan guutuu ta'uu qabdi jenneet dhaabannee deemaa jirra jechuudha.
ካና ከንጅሩ በአማርኛ የተነሳው ጥያቄ ላይ ሲሄድ የፌዴራሊዝም ፖለቲካ ለኢትዮጵያ ይጠቅማል ወይ? ስማችንም እንደሚያሳየው እኛ የኦሮሞ ፌዴራሊስት ኮንግረስ ነን። ለሀገራችን፣ ለህዝባችን፣ ለኦሮሞ ህዝብም ለተቀረው ብሔር ብሔረሰብም የሚበጀው በስምምነት በውይይት ላይ ተመስርተን ብሔሮች ራሳቸውን በቀያቸው የሚያስተዳድሩበት ሀገራቸውን ደግሞ በፌዴራል ስርዓት መሰረት ሀብትና ስልጣን ፍትሃዊ በሆነ መልኩ ተከፋፍለው የሚያስተዳድሯት ኢትዮጵያ መገንባት በአዲስ ሶሻል ኮንትራክት ላይ የተመሰረተ የፌዴራል ስርዓት መገንባት ይበጃል ብለን ነው የምናምነው። እኔም አምናለሁ፣ ፓርቲም ያምናል። ይሄን ስንል ግን ከዛ የተለየ የሚያምኑት ይጥፉ ብለን አናምንም። እኛ አይደለም ፌዴራሊዝም የሚባለው ስርዓት አይሆንም፣ ዩኒተሪ ስርዓት ነው የሚያስፈልገን የሚሉት ሰይጣኖች ናቸው፣ ሀገር አፍራሾች ናቸው። ይጥፉ፣ እንደምስሳቸው፣ ይውደሙ ብለን አናስብም። መብታቸው ነው። ያን ሀሳብ ወደ ጠረጴዛ ዙሪያ ያምጡ፣ እንከራከር፣ እንደራደር። አማካይ የሆነውን ሀሳብ ወስደን የጋራ ሀገር እንመስርት ነው አቋማችን እኛ። ስለዚህ እነዚህ ሀሳቦች የቆዩ ናቸው፣ እዛ ሀገር ውስጥ አዲስ አይደሉም። እኛ የምንቃወመውና የምንታገለው በጉልበት አንድን ሀሳብ ጨፍልቀን የአንድን ሀሳብ የበላይነት እንመሰርታለን እናቋቁማለን ብለው የሚደረገው ሂደት ነው ለዚህ ሁሉ ውጥንቅጥ ያደረሰን። ስለዚህ እኛ የፌዴራሊዝምን አስፈላጊነት በአጥኖት ለማቅረብ ዝግጁ ነን፣ እናቀርባለን። የሌላውንም ለማዳመጥ ደግሞ ዝግጁ ነን። ማንኛውም ሀሳብ ከጠረጴዛ ዙሪያ ተገፍቶ ጫካ መግባት አለበት ብለን አናምንም። በዚህ ነው የምንሄደው። የሚጠሉ ሰዎች አሉ። ጀዋር እንደ ግለሰብ የሚጠላው ሰው ያለ አይመስለኝም። እኔ የቀረበኝ ሰው ሁሉ ሲወደኝ ሲጠላኝ አይቻላቅም። ጀዋር ዘ ፐርሰን ማንም አይጠላውም። ጀዋር ዘ ፖለቲካል የሚጠሉ ሰዎች አሉ። ሚናዬን አውቃለሁ፣ የኔን ኢንፍሉዌንስ አውቃለሁ። ባለፉት 10 ምናምን ዓመታት ብዙ ነገሮችን ስሰራ ስለነበረ በዚህ ደግሞ ጥቅማቸው የተጎዳ ይጎዳብናል ብለው የሚያስቡ የተለያየ ሀሳብ ከፍተኛ ዘመቻ አድርገውብኛል። ማለት ዶክመንተሪ ተሰርቶብኛል። እኔ ግን በግል አልወስደውም። አይ ዶንት ቴክ ዛት ፐርሰናል። ሀሳቤን ማቅረብ፣ ስራዬን መስራት ቀጥልበታለሁ። አንድ የምጠላው ሰው ደግሞ የለም። ምክንያቱም ፖለቲካ ውስጥ ያለው ለግል ጥቅም አይደለም፣ ለግል ፍላጎት አይደለም። ለግል ጥቅሜ አልገባውም። ስለዚህ በግል በማንም ላይ ቂም አልይዝም። የሚያጠቃኝም ሊገለኝ የሚፈልገውም ሆነ ያሰረኝም በግል ነው ብዬ አላስብም። በወሰን በግል ንብረት ተጣልተን አይደለም። በፖለቲካ ጉዳይ ነው። ጉዳዩ ፖለቲካዊ ነው። በተቻለ መጠን ተቻችለን ብንሄድ፣ በተቻለ መጠን ተደማምጠን ብንሄድ የተሻለ ነው ባይደኝ። አሁንም ቢሆን የማራምደው ድሮም ሜይቢ ሀሳቤን በአግባቡ አላስረዳው ሊሆን ይችላል። ሜይቢ ሀሳቤን በአግባቡ አላዳመጡ ይሆናል እንጂ እኔን በግል የሚጠላኝ ሰው አለ ብዬ አላስብም። አሁንም ሀሳቤን በተሻለ መልኩ ለማቅረብ ሞክራለሁ። በተሻለ መልኩ ቢያዳምጡኝ ብንደማመጥ ደስ ይለኛል። አብዛኛውን ጊዜ ደግሞ በማዳመጥ ነው እያሳለፍን ያለ ነው። ሆፕፉሊ ቢፎር ኢት ቢካም ቱ ሌት የሀሳብ መዋጮ አድርገን ህዝባችንን ከመከራ ለማትረፍ እንችላለን የሚል ተስፋ አለኝ። የመሳሪያ አንስቶ የሚታገለውን አትቃወምም። ሰው እኮ የመሳሪያ ፍቅር የለውም። እዛ ሀገር እንደናንተ ሀገር እንደ ቴክሳስ ደልቶት የጠመንጃ መብትን ይዞ አይደለም ጫካ የገባው ሰው። ሪፐብሊካን አይደለም የኛ ሀገር ህዝብ። ሰውን ጫካ ያስገባው ከንጉሱ ዘመን ጀምሮ እስከ ዛሬም ድረስ ወጣትን ከቤቱ ገፍቶ ወደ ጫካ ያስገባው ብረት እንዲያነሳ ያደረገው በትግራይ ብንወስድ ትላንት የተከበሩ ጀነራሎች ሀገር ሲመሩ የነበሩ ጀነራሎች የታንጣለለ ቪላቸውን ትተው ጫካ የገቡት የጠመንጃ ሱስ ስላላቸው አይደለም። 45 ዓመት ጠመንጃ ውስጥ ነበሩ።
ያ አይደለም። አዛውንት የሆኑ እንዳያቸዋቸው ጠመንጃ ያማዘዘው የፖለቲካው መበላሸት ነው። የፖለቲካ ምህዳሩ መዘጋት ነው ወጣቱንም አዛውንቱንም ወደ ጫካ ያስገባው። ስለዚህ እኔ መሳሪያ ያነሳን የኔ ምርጫ መሳሪያ ማንሳትም ባይሆን መሳሪያ ያነሳን ማውገዝ ለሀገር ለህዝብ ይጠቅማል ብዬ አላስብም። ከዛ ይልቅ የተሻለው መንገድ ማሳየት በመንግስትም ላይ በታጠቀው ኃይሎች ላይም በተቻለ መጠን ወደ ጫካ ያስገባው የፖለቲካ ችግር ተቀርፎ ወደ ጠረጴዛ ዙሪያ እንዲመጡ መምከሩ የተሻለ ነው። ምክንያቱም እኔ በማውገዜ የሚመጣ ለውጥ የለም። የኢትዮጵያ መንግስት ምንድነው የምትመክረው? ቅድም በአፋን ኦሮሞ እንዳልኩት መንግስት አንዱ ማድረግ ያለበት ትልቁ ባለፈው 4 ዓመት የሄደበት መንገድ ትክክለኛ እንዳልሆነ ባለፈው 4 ዓመታት የተሄደበት ሂደት ሀገርን ኢንቴንሽናቸው ምንም ይሁን ምን ኢትዮጵያን እናበለጽጋለን ብለው ከሆኑ የሄዱበት መንገድ ኢትዮጵያን ያፈራረሰ ያደከመ በህዝቦች መካከል ያለው ቅራኔ ወደ ጠላትነት እንዲገፋ ያደረገ የመንግስትን አቅም በጣም ያዳከመ ቅድም ስገልጸው ነበር። የመንግስት ኮንትሮል ኦቨር ሚንስ ኦፍ ቫዮለንስ በጣም ተዳክሞ የተለያዩ ፖኬትስ ኢመርጅ እያደረጉ ሀገር በከፍተኛ አደጋ ላይ የጣለ መሆኑን መገንዘብ ነው። ምክንያቱም የታመመ ሰው መጀመሪያ መቀበል ያለበት ታመም ያለው የሚለው ነው። ከዛው ስለመውጣት ከዚህ በሄድንበት መንገድ መሄድ እንደማያዋጣና ወደ ኋላ መመለስ ከዚህ ውስጥ አንዱ ጦርነት ማቆም አለበት መንግስት። ከእንግዲህ በኋላ በጦርነት የሚመሰረት ስርዓት የለም። በጦርነት እምትመታ የበለጸገች ኢትዮጵያ አትኖርም። በሰሜኑ ከህዋት ጋር ኢትዮስ ሴንስለስ እኮ 100 ሰው ማንሞላ ሰዎች ልንፈታው የምንችለው ችግር በ100 ሺዎች እንዲያልቁ አደረገ። በሰሜኑ አሁን አትሊስት እርዳታ እንዲገባ መደረጉ በአፋጣኝ ሰርቪሶች ሪስቶር እንዲደረጉ ወደ ጦርነት ያስገቡ የፖለቲካ ልዩነቶች ወደ መፍታት መሄድ ያስፈልጋል። ጦርነቱ ግን በሰሜን ብቻ አይደለም ያለው። በኦሮሚያ፣ በቤኒሻንጉል፣ በጉሙዝ፣ በደቡብ ውስጥ ብዙ አይነት ጦርነቶች አሉ። እነዚህን ጉዳዮች በጦርነት እንፈታለን ማለት የባሰ ነገሮችን ማባባስ ስለሆነ ሀገራዊ የሰላም ጥሪ በማድረግ ከሁሉም ቡድኖች ጋር ተኩስ በማቆም ወደ ጠረጴዛ ዙሪያ እንዲመጡ ማድረግ የመንግስት ትልቁ ኃላፊነት ነው። የህዝብም ጫና መሆን ያለበት አንዱን ቡድን ደግፎ አንዱ ላይ እሳት ማቀጣጠል ሳይሆን ጫና በማድረግ ጦርነት ቆሞ ህዝብና ሀገር እንዲተርፍ ማድረጉ የሚበጅ ይመስለኛል። ከዚሁ ጋር ተያይዞ አንተም ላነሳው ለሌሎቹም ይህን ፕሮግራም ለሚከታተሉ ማስተላለፈው መልእክት አለ። አንድ የተለመደ ነገር አለ። አሁን የኦሮሞ መሞት ይቁም፣ የአማራ መሞት ይቁም፣ የትግራይ መሞት ይቁም ይባላል። ይቁማው። ነገር ግን የኦሮሞ መሞት ቆሞ የአማራ መሞት ሊቀጥል አይችልም። የአማራ መሞት ቆሞ የትግራይ መሞት ሊቀጥል አይችልም። ጥያቄያችን መሆን ያለበት የሁሉም መሞት ይቁም ነው። አንድ እሱ ነው። ሁለተኛ we must admit as a society ኦሮሞ እየሞተ ከሆነ ትግሬ እየሞተ ከሆነ ጉሙዝ እየሞተ ከሆነ who is killing us እየተገዳደልን ነው ማለት ነው። ምክንያቱም ከማርስ ኤሊያኖች መጥተው እየገደሉን አይደለም። አብዛኛው የምናየው መገዳደል እርስ በርስ እየተደረገ ነው። ሲቪል ዋር የምንለው ለዚህ ነው። አንደኛ እየተገዳደልን መሆኑን እኛ ብቻ ቪክቲም አይደለንም። ኦሮሞ ብቻ ቪክቲም አይደለም፣ አማራ ብቻ ቪክቲም አይደለም፣ ትግሬ ብቻ ቪክቲም አይደለም፣ ሌላውም ቪክቲም ብቻ አይደለም። we are victims and perpetrators at the same time። ስለዚህ ጥያቄው መሆን ያለበት የአንድ ቡድን መሞት ይቆም ብቻ ሳይሆን የሁሉም መሞት መቆም አለበት። ኦፍ ኮርስ ይሄንን ግድያዎች በማስቆም
የመንግስት ኃላፊነት ትልቅ ቢሆንም አይ ዶንት ቢሊቭ መንግስት ብቻውን ሊያስቆመው የሚችለው አይመስለኝም እዛ ሀገር ያለውን ችግር። አንደኛ የመንግስት ካፓቢሊቲ በጣም ደክሟል። በተለይ ዳያስፖራ እባካችሁ ይሄ እኮ ኢትስ ኖት አ ጌም። ኢትዮጵያ ውስጥ እየሆነ ያለው ነገር ጨዋታ አይደለም፣ ፖለቲካ አይደለም፣ የእርስ በርስ ፍጅት ነው። እየሞተ ያለው ወታደር አይደለም። ወታደር ቢሞት ችግር የለም። ወታደር ራሱ እንዲሞት አልፈልግም እኔ። የህወሓት ወታደር እንዲሞት አልፈልግም። የፌደራል መንግስት ወታደር እንዲሞት አልፈልግም። የኦሮሞ ነጻነት ሰራዊት እንዲሞት አልፈልግም። ወንድሞቼ ናቸው። ከወታደር ያለፈ እያለቁ ያሉት በቀለ ቅድም እንዳለው ሴቶች ናቸው፣ ህፃናቶች ናቸው፣ ገበሬዎች ናቸው። ምንም ውስጥ የሌሉ ምስኪን ነው እያለቀ ያለው። በዲያስፖራም በተለያየ ቦታ ያሉ ሚዲያዎች ለዩቲዩብ ሽቀላ ተብሎ የሚደረጉ ቅስቀሳዎች መቆም መቻል አለባቸው። it is essential. look እዛ አገር እየሆነ ያለው ነገር ይሄ ጦርነቶች ካልቆሙ ሩዋንዳን የሚያስንቅ ሲሪያን የሚያስንቅ በጣም በጣም አስጠሊ ዘግናኝ የሆነ እልቂት እየመጣ ነው። nobody will win. አማራ አይሸነፍም፣ ኦሮሞ አይሸነፍም፣ ትግራይ አይሸነፍም። it's a lose war. ስለዚህ በተለይ በሶሻል ሚዲያ እና በሚዲያው ላይ ያሉ ወንድሞቻችን የራሳቸው ብሔር መሞትና መገደልን መኮነን አንድ ነገር ነው። ከዛ አልፎ ግን ሪቬንጅ የበቀል እርምጃ እንዲወሰድ መቀስቀስ የራስን ብሔር የባሰ ማጋለጥ ነው። ስለዚህ በተቻለ መጠን እኔ መማጸነው ፕሊዝ የውጭ ኃይሎች የእግር ኳስ ቲም እንደሆነ ይመስል ያጨበጭቡልናል፣ ዱላ ሲያልቅልብን ያቀብሉናል። የኛው ደግሞ በተለያየ ቦታ ያለው ሴፍ ሄቨን ውስጥ እየተቀመጠ እየነደደ ባለ ሰዓት ላይ ቤንዚን ያርከፈክፋል። people's life are at stake. Syria was one of the fastest growing country in the Middle East. ዛሬ በእኛ ከተሞች ስትሪት ላይ ይለምናሉ። የስቴት መፍረስን ብዙ ትችት ያነሳብኛል ከኦሮሞቹ። ኮላፕስ ኦፍ ስቴት በተለይ መልቲናሽናል መልቲ ኤትኒክ መልቲ ሪሊጂየስ በሆነ ሀገር ውስጥ የማያልቅ የማያባራ ማይክሮ ኮንፍሊክቶችን ይፈጥራል። አሁን እየሄንበት ያለ ነው። በፍጥነት ቀልብ ገዝተን ይሄን እነዚህን ጦርነቶች አቁመን ወደ ውይይት ካልመጣን ከፍተኛ አደጋ ውስጥ የምንገባው። ስለዚህ ውጪ ያላችሁ ለህዝባችሁ መብት ታገሉ። የህዝባችሁ መብት ስትታገሉ ግን ፕራዮሪቲ ያንድን ቡድን አሞግሶ ሌላውን በማንኳሰስ በማሳነስ ሳይሆን የሰዎች ሰብአዊ መብት እንዲከበር let me repeat it. የአማራ ግድያ ቆሞ የኦሮሞ ግድያ ሊቀጥል አይችልም። የኦሮሞ ግድያ ቆሞ የአማራ ግድያ ሊቀጥል አይችልም። ግድያ ከቀጠለ ሁላችንም ነው የምንሞተው፣ ሁላችንም ነው የምንገዳደለው። በእነዚህ ግድያዎች ደግሞ ሁላችንም ተሳታፊ ነን። ይሄንን በመረዳት በተቻለ መጠን ሰላም ለሀገራችን እንዲመጣ፣ ሰላም ለህዝባችን እንዲመጣ ሁሉም የጋራ ስራ መስራት I cannot emphasize enough የሚታየኝ እኔ I cannot emphasize enough the danger that is coming. ቱንታ ዱሪሚቲ isinis oromo wayna mafana marat injene rasini debiya duti oromo adabattu ya adabattu duti oromo qofarra adabachu ndandeisu duti oromo rakka adabattu ko barbanu taate tigre rakka adabatu gafachu dandau kamna amar rakka adabatu gafachu dandau kamna akka durimiti amma wal shakkin wal sudan akkamale hammate wandemu humni ala heddu kaysa wanjiru አሪን ደለንዙን ሄድ ዋንጅሩ ኦሮሞን በከተከተ ወዱ ማቴ በከብራት አማራ ዱማታ አማራ በከተከተ ወዱ ማቴ ትግሬት በከብራት ደማታ ሜላላ ወጋላ ማዱራ
yeroo Tigraay irratti duulli godhamaa ture nama hedduutu harka dhaafii ture lolli sun hin turre Amaara Affaar seenee isu deebi'e. Kanaaf saba keenya osoo qabsooynu uummata keenya osoo dubbannu sabaaf sablammii biraa bad nuti hedduu dhalleedha. Uummata gumuus fa'aa fudhadhaa lafarraa duwwaamaa jira. Kanaaf hamma dandayametti keessattuu atakaaroon aktivistoota Amaaraa wajjin godhamu laaffachuudha qaba isinitti himaanii. Arraba dheerachuu baalagoota lamaa sadii ilaalanii lolaan hin taane saboota lamaan kana jidduu baasuun miidhaa guddaadha qaba. Amaarriif Oromoon akka malee ol keessa jira. Kaleessa mootota isaanirraa dhufaniin gadoo yoo qabaannes har'a wanni irra wayyaa godaannisa fayyisuu malee godaannisa walitti kakaasuun sirrii miti. Ummanni keenya walloo rakkoo keessa jira. Ummanni isaanii Oromiyaa keessa jiru rakkoo keessa seena. Kanaaf hamma dandayametti waan saboota jidduutti rakkoo uumu keessattuu nuti reefu isin jedha wal jidduu lolli amma deemaa jiru kun akka keenya nama miidhan qabu. Wal jidduu wal fixaa jirra. Ollaanis walitti bu'aa deemna. Kanaaf hamma dandayametti qabsoo gootan keessatti advokasii gootan keessatti nagaa saba keessanii labsaa. Bilisummaa uummata keessaniitiif qabsaa. Jibba saba biraarra godhamu immoo aarii tuttuqaa namoota gariitiin kaatanii ittiin seenina. Kanaaf hamma dandayametti na cinqiti anni dubbiin hamma danda'ame ni cinqabna. Kanaaf Rabbi nu haa gargaaru. Balaa uummata keenyaa fi biyya sanii dhufaa jirtu Rabbi nurraa hambisu. Nummoo hamma dandeenyetti ni tattaafanna. Nama nu dhaga'utti ni himna. Akkuma reefu Baqqalaan jee gama dippiloomaasiitiin gama ummataatiin dhiibbaa goonee mootummaan kun karaa hama ummataaf biyya san balaa hamatti geessaa jirurraa akka deebi'u itti himna. Dhiibbaa irratti goona. Isinis nu gargaaran jaa galatooma. One minute. በአማርኛ እኔም ትንሽ ነገር ልበል ብዬ ነው። ጥያቄው ወደ እኔ ዳይሬክትድ የሆነ ባይሆንም እዛ አገር ኢትዮጵያ ውስጥ እየተደረገ ያለው ነገር አሁን እዚህ ሆናችሁ እንደምታዩት አይደለም። እሱ እንደተናገረው ነው። ለማየት ለመስማት የሚዘገንን ነው። እዛ ሀገር እየተደረገ ያለውን ጭካኔ መቼውም ሰምተን አናውቅም። በሌላ ሀገር ሆኖም አናውቅ። ይሄ የሚሆነው ለምንድን ነው መሰላችሁ? በአብዛኛው እዚህ ሀገር ኖረው በሰለጠነ ሀገር ውስጥ እየኖሩ ልጆቻቸው በሰላም እየኖሩና ልጆቻቸውን እያስተማሩ በሰላም ወጥተው እየገቡ ነገር ግን ሌላው ህዝብ እዛ ያለው ድሃ ህዝብ እንዲባላ የሚያደርጉ ሚዲያዎች አሉ። እናንተ ወንድሞቼ እስቲ እንደው ከዛሬ ጀምሮ እንኳን ልብ ብላችሁ ተከታተሉ። አንድ ሚዲያ አለ እዚህ ሀገር ውስጥ ከተመሰረተበት ዕለት ጀምሮ ከኦሮሞ ውጪ አንድም ቀን ሌላ አጀንዳ ኖሮት የማያውቅ ሚዲያ አለ። የሚጠቀሟቸውን ቃላት ብታዩ ብታዳምጡ ሰው መሆናቸውን ትጠላላችሁ። እንደውም የዛ ቋንቋ ተናጋሪ ህዝብ በጣም ጥሩ ህዝብ ሆኖ ነው እንጂ ሌላውን ህዝብ በየሄደበት እየነከሰ በየሄደበት እየተላተመ እየተጣላ እንዲኖር የሚያደርግ ነው። የመጨረሻ የጭካኔ የመጨረሻ ዘግናኝ የሆኑ ቃላትን ነው የሚጠቀሙት። ሰው ሞተ እንኳን አይሎ ታረደ እንዲሆነ ሰው ከአፉ ለሚወጣው ነገር ኃላፊነት ባለበት ሁኔታ ነው። በተለይ ፖለቲከኛና ሚዲያ ላይ ያለ የሚሰራ ሰው እስቲ እንደገና ዞር ብላችሁ ያሳለፍናቸውን ጊዜያት ተመልከቱ። እኔም የተናገርኳቸውም ይሄም ሰው የተናገረውን ነገር ውሰዱና እንደገና አዳምጡ እስቲ። ከየትኛውም ብሔር ያለን ፖለቲከኛ
ወይም አክቲቪስት እከሌ እንደዚህ ብለን ተናግረን አናውቅ። እውነት ለመናገር ፈልጉና ብታገኙ ውሸት ነው በሉ። እነሱ ግን አንድ ቀን ስማችንን ሳያነሱ ውለው አድሩ። በማናቸውም ትንተና ውስጥ ስለ ኦሮሞ ፖለቲከኞች ጥላቻ፣ ስለ ኦሮሞ አክቲቪስቶች ጥላቻ ብቻ ነው የሚሰበከው ቀንና ሌሊት። ይሄን ሁሉ ችሎ ያ ህዝብ መኖሩ ራሱ እውነተኛ ሰላም ወዳድ ህዝብ ስለሆነ ነው። አገሪቱ ለምን እንዲህ አይነት ትርምስ ውስጥ ገባች ለማለትም አይቻልም። ቀንና ሌሊት እንደዚህ አይነት የጥላቻ ስብከት እየተሰበከ ምን ማድረግ ይቻላል? እኛ የምንችለውን በኃላፊነት እንወጣለን። ማንንም መሳደብ አንፈልግም። መብታችንን ግን ቅንጣት ታህል ለሰው አሳልፈን መስጠት አንፈልግም። መብታችንን ስናስከብር ደግሞ የሌላውንም ህዝብ መብት አንዲት ቅንጣት እንዲሸረፍ አንፈልግም። የጎረቤትን ሰላም አውቆ በሰላም መተኛት አይቻልም። ይሄንን በደንብ እናውቃለን። እኛ በሌላው ህዝብ መብት ኪሳራ የራሳችንን መብት የምናስከብር ሰዎች አይደለንም። ምክንያቱም እዚህ ያለ ኢፍትሃዊነት የትም ቦታ ላለ ፍትህ ጠንቅ መሆኑን ከነ ማርቲን ሉተር ኪንግ ንግግሮች የተማርንና የምንተገብር ሰዎች ነን። ሰው ምንም ነገር ይበል ክፉም በክፋቱ ይቀጥል። እኛ የሰውን ቃላት አንዲት ቃል ብቻ አውጥተን እከሌ እንዲህ አለ ብለን መንዝረን አንናገርም። እውነት ነው። ይሄ እንደዚህ አይነት ታሪክ የለንም። አንዲት ቃል መንዝረን ከዛ አውጥተን ቀኑን ሙሉ ትንተና ስንሰጥና ጥላቻ ስንዘራ አንውልም። የተናገረበትን አውድ ወይንም ኮንቴክስት እንረዳለን። እንዲህ ማለቱ ሊሆን ይችላል። ሰው ነው። ሰው ማይክሮፎን በሚይዝበት ጊዜ ብዙ ነገር ይሳሳታል። ይሄን ታውቃላችሁ። በየዕለቱ በምንነጋገራቸው ንግግሮች ውስጥ ስንት ስህተት ስንሰራ እንውላለን። ከአውድ ውጭ ሲወሰድ ይውላል። እነሱ የሚያደርጉት ይሄንን ነው። እኛ ግን በመልካም ነው ማየት የምንፈልገው። ሰዎች ሁሉ መልካም ናቸው ብለን እንጀምራለን እኛ። እነሱ ግን ሰው ሁሉ ክፉ ነው፣ በተለይ ኦሮሞ ሁሉ ክፉ ነው ብሎ ነው የሚጀምሩት። አንድ ሰሞን እኮ ሰው ይበላል ሁሉ ማለት ጀምረው ነበር። እውነት ለመናገር አሳዛኝ ነው ይሄ። ቢበላ እንኳን በላ አይባልም ነበር። እኔ በሆነ አልልም ነበር። እንደኔ ያለ ፍጡር ሰውን እንዲህ ያረጋል ብዬ መናገር አልችልም ነበር። ይሄ የኛ ባህል አይደለም፣ የኛ ቫልዩ አይደለም ይሄ። ስለዚህ እነሱንም ተመልከቷቸው እስቲ። ማን ነው ሀገር እያባላ ያለው ማን ነው የሚለውን ነገር በደንብ ተመልከቱልን ባካችሁ። አንድ እጅ አጨበጭብም። አንድ ህዝብ ብቻ ሰላም ፈላጊ ሆኖ ምንም ማድረግ አይችልም። ሰላም ከሁሉም ጋር መምጣት አለበት። እኛ ለሰላም እጃችን ሁልጊዜ ዝግጁ ነው። መሃል መንገድ ሄደን ከማንም ጋር መነጋገር፣ ከማንም ጋር አብሮ መኖር እንፈልጋለን። የማንንም ሰላም መንሳት አንፈልግም። ስለዚህ ይህንን እንድትረዱልን እንፈልጋለን። በዚህ አጋጣሚ እዚህ ቦታ ስለተገኛችሁልን በጣም እናመሰግናችኋለን፣ እንወዳችኋለን። እግዚአብሔር ያክብርልን። Hayyee